Jettee ammaas akkana jettee waan biraa keessa hin seenin. Mee gara beeksisa keetti deemtee deebita. Anaaf kan Tole, yeroo ammaan tanaa Ramadaan keenyaa Rammee Malkaa yeroo ammaan tanaa muuziqaa adda addaa hojjechuudhaan, keessattuu warreen cidha qabu, warreen biyya keessaa biyya alaa muuziqaa isiniif hojjetee isiniif dhiyeessuudhaaf, warreen sagantaa dhalootaa, ulma bahaa, sagantaa adda addaa irratti namoota qaamaan bira jirtaniis warreen qaamaan bira hin jirres audio isinii dalagee isiniif dhiyeessuudhaaf Rammeen qophiidha. TikToka isaatii fi WhatsAppii isaatiin, Facebooka isaatiin isa qunnamaa, isin cinaa jira. Isin jechuun barbaada. Rammee keenya yoo Rabbi je'ee yeroolee muraasa booda professional artistii keenya Ramadaan, si jaalanna, baguddaa akka nu geessu abdii guddaa sirraa qabna. Haasawa kiyya irratti giiftiin naan seenne haraami kun jechi kiyya. Ayi Rammee, atillee naa kanitu namni irra jiru wayi ani irratti. Okay, gaafiin talaa deebise immoo. Haaya, gaafiin bareedduudha. Fayyaa Galatoomii. ta'e Alex. Eelaal, karameellaan beektaa, kara keessaatiin yeroo hedduu waan hedduu wajjin ni haasofna. Isin amuma Austraaliyaa dhufuu naan jetti, ani immoo Dirree Dhawaa tana biyya daafa jirtu hangaan walitti qabutti Austraaliyaa dhufuu hin danda'u jirus isin nan dhageessu kamiin ta'a. Gara biraatiinis naaniinis taatu kophaa na cinqiti, an jara lamaan kan jirtu rakkadheetiin jira. Rammee, harrumaan haqa sii himadha, bakka kunoo. Ammaas namni sadee isaas hin dhufin qofa. Hay. Kan sadaffaan jira ammas. Minaalbaat yoo jiraatan jeete kaa. Wayyoo. Hay. Ati haala kanaan Oromiyaa 11 guutuuf deemta. Jechuun kaa filmii dalaguudhaaf. Ah, filima jijjiirte amma. Akkasuma wal dubbannee bira isaanis jechuun kaa keessa keessaan naa durreen bineensaa jaaniitu. Ahaa. Aziza. Yes, Rammee. Sharmarkee kana hagam takka eega barteeti? Hai, hangam takka eega bartee? Hai, afaan Oromoo eessa barte? Dhageeffadhu, afaan Oromoo akka hin barteessin Austraaliyaa keessatti movie kiyya ilaalaatti hin kabarte. Koy garaa kiyya. Laal, funyaan isii gama bitaatiin uraa ture, gama mirgaatiin urattee amma? Eenyu wajjin wal dubbatte? Viidiyoo miti kan waliin haasa'uu jennu. Eh. Naaniin Odiyoo amma naaf arte gaafa. Naaniin arte amma haasawni kiyya hin taaneef amma. Amma maal jechuun jirta shamaar kee? Mee ibsi sirrii akkamiin na beekta naa tola. Ee haa, ammaati jechuun akka gaariitti keessattuu beekta afaan Oromoodhaa ana kan si barsiise tanaan duratti illee naa himtee turte. Haa ta'u immoo funyaan kee gamana uraa ture, amma immoo egaa qaamannaa agartee gammachuu keessa gamana uruu keetti naa himtee turte. Haa ta'u keessattuu guyyaa arraan tana mana Rammeetti wal arguu keenyatti hedduu gammachuu guddaan na dhaga'ame. Naaniin aartullee anillee gama kiyyaan gammachuun qaba. Naanis kophatti ni gammaddi jeetiin abdii guddaa qaba. Maaliif jennaan keessattuu har'a mana Rammee Malkaa Dirree Dhawaatti, Rammee Dirree Dhawaa kan Malkaatti wal agarree. Haa ta'u immoo naafiyati akka fiilmii Hindiitti waliin akka daleenus karoora qabna. Naaniin nu wajji taatee akka nu waliin daleedullee hay. Hunoo laal. Haya, naaniin actor taatee atis actor taatee waliin daleena. No, amma barii gaafin tiyyaa shamaar kee akkamitti beekta? Haya, gaafii keetti fufmiyaa. Thank you. Gaafin tiyya osoo waan nu dalaguuf deemnu hin ta'in mee uummata kanaaf manaa kana eessatti bartee akkaataa itti nutti ibsiif. Okay, hayyee, namaa si barreesse? Lakki lakki, ani maa inni tura. Messengeraatti itti bare. Okay. Dokkee. Amma isiin qoyi maaliif akkanatti dubbii tana dheessuuf akkana yaalii gooti? Garuu isiin baalarra caccabsuu feeti. Lakki, namaatutu cinqu jiraani. Amma Rammee amma naa galee. Maaliif jennaan namoota takka takka namoota gara Okay, hayyee. Rammee, namoota takka takkaa jira. Akka anaaf isiin filmii waliin jennee jira akka hin daleenyeef gufuu nutti ta'an takka takkaan ni jiranii. Saniitu akka hubannoo argataniif waan takka takka dubbachuu akkan fadhu isiin himu jirti beektaa. An silaanumaan dubbadha. Naaninis xiqqoo waan kana kara keessatti na kaasuu ni feeti. Duuba gara mee keenya mi'a akkamiidha dubbii kanaanis natti ulfaate. Ati kara keessa Kanaafuu immoo shamarkii. Kara keessa dubbii keessa keessa kana jabu jaalatte jaana sharme. Maal jette? Keessa kee qulqulluudha moo akkamii jetti bar keessa kana jaalatta du'i. Haay eegaa keessa kiyya qulqulluu akka ta'e lamaanuu ni beekanii bar. Maaliif jennaan tanaan dura akka gaarii wal agarree jirra. Keessa keenya hundi wal qulqulleessinee. Keessattuu karameellaan waan idha tanaan dura hunoo laa kofaltee laa dubbii ni beeyti ilaal. Way ani firraan fadhee dubbadha. Dubbii dhugaa kana beektaa qaama kanaan nama socho'aati. Yaa. Laal gareetiyyaa jira Austraaliyaa isii wajjin ta'anii na dubbisan gizee hedduu. Soomana birillee gizee isiin gizee sagaleetii dhageessee soomana furtuu hundaa ture haa ta'u immoo haay way jechuun kun azaana booda azaana booda azaana booda. Sadarkaa san hundamu. No, azaana booda. Azaana duraa moo azaana booda? No, azaanuma duraa booda. Wayyoo. Maaliif jennaan yoo gizee hidhannus wajjumaa hidhanne beektaa sanumaa fi Ati soomanaan turre akkas taanaan yoo isii hojii ka soomana hidhattu taate. Jechuun haa walqixa wanni hin godheef ani hidhadhee isii dura jiraadhus hamiluma isii eeguudhaaf gaarammii kiyya sii jala arra utaale kaa kanaaf. So amma kaayoo akkanumatti beekaatuma irratti baala sii cabsine malee. Ati yoo ka soomana isii hojii hidhataa turte taate. Hiiri. Jechi kiyya maalin si jechuudha isii dura hidhadhuus isii wajji walqixa hidhachuus mataa bar. Isii dura hidhadhees isii wajji walqixa hidhachuus mataa bar. Kun laammi isiin galu jiraa fi bar. Moo dirqama achi dhaquu qaba. Waan agaraan jira shaan. Ati siin galu ati siin galu Confuse hangaan achi gootee bar dhufuu. miidhayyoo namaati. Hayi. Ani Isii hangaan achi dhufuu waa hedduun galuuf. Isin duruu akkanuma. Ee kophatti malee amma akka nama keessatti hin galuuf beekta rammee kiyya. Maaliif jennaan ammas nama nu keessa jiraami naani nu keessa jiraami naani hanga jirtutti ammas jiru xiqqoo gaarii miti. Bareeda jirta. Bareeda jirta. Itti fufi jee kophatti ammas na cinqe ammas ati. Abuun karameellaa. Maali? Rammee amma naanis kophaa na cinqite aboo ati rammee gaddaafaa akkam keessa na hidhaseeti yaa akhi. Ah, har'a sagantaan Afoo koo kun ilaalillaa egaa hoo guyyaan nagaa hedduudhaati gartee maal goona. Anarraa illee Ammas azaanaa sagantaa dhiyaate malee kee silaa sagantaa siifii guyyaa har'aa wallisaaf tanaa ijoollee tanaa kaati. olachuutu. Sagantaa kee keessatti ammaan tana gaasoo jirraa miti jidduutti ammas sirba jaalalaa kan maajii takka irra nu afeeruu qabda. Maaliif jennaan wallisuun qabaaf guutuu akka gaarii sirba maajii. Kaati waliin. Ani maali piyaanoo yookiin gitaara wajjin akka sirbamu sagalee sirbu. No amma orgaanaa wajjin qophooyne ka orgaanaan dalage nuuf haa banu. Sirba maatii nu bani maatii. Sambanii Maaliif Maaliin banaaf? sirbi maatii tokkoffaadha hundi irrattuu. Darsa kee guuradhu ka jedhu sana. Didi jedha. Maalumaan waan sii ta'a ah anaa wallisaaf hoggaa wallee san dhumte booda hiikkaa isaatiin himaaf akka afaan beekanitti. Kanaan hin jedhu. Haye bani bani.